بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله يا رحماني، الله يا الله يا رحماني، هالك يلالتي نون هلاكني نفرارمي أتماني. الله يا الله يا رحماني، الله يا الله يا رحماني، هالك يلالتي نون هلاكني نفرارمي أتماني. بسم الله مكا ربي تندبي كو جلقبا، يو أتناف كجلچت ملياني مسكين ددبا، أتنا غرغاري يا موتي هم نجبا، نمنتي غرغار تبكا يا ددقبا، كرا سرين كجلچ أني سركو سمكبا، أني مكا هنددبا، نغرغاري يا رحماني هلكين يلالتي نون هلاكني نفرارمي أتماني. ناقاف رحمتك نبيك نرتي نودن غلاسياتي جالا خلقي رتي، آلف صحابتا تابعو ترتي، جاللك أرجومي هند إسانتي، إسان كبتن سرتي، كرا محمد أمين يا لك يلالتي نون هلاكني نفرارمي أتماني. يا أبولاكو يا أمة إسلام، السلام عليكم ورحمة الرحمن. إسن الرهاجرات هندك سمرما، كم ففجاتني تسم بكدد كامان سنين نافق الرحمن، كلين سمراني هلكين يلالتي نون هلاكني نفرارمي أتماني. يا أبولاكو وإمتا كوتين كبدامسا، كان دامسا كو كان ناف دقيسا، يرو دوغوري إسن ناف سريسا، أني ومنا ملتي كلامان بريسا، هاقهم نكوتي والدوبان تريسا، إسن ناف سريسا، مكوس نغور فدا إخواني هلاكين يلالتي نون هلاكني نفرارمي أتماني. Indi sayo jedes inni nandiisu mataa na tuttuqa, sammuu keessa na yaa'ee mataa koo na kuuqa, dhibee natti ta'ee keessa koo na cinqaa, obsuu dadhabadhee baafachuuf na dirqaa, dirqiin bahee burqa, anii fi dadhabnaani haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramii atummaani. Wallaalli silaa dukkanaa wayi ifaadha, dukkana keessa dhaabbadhee ifatti wayi waadha, wallaala osoo qabu keessan dhidhiitadha, dogoggoruun koon oolu isin na gorfadha, dukkana wallaalaa keessaa isin na baafadha, rabbii koon abdadha, isin na gargaaraa gorsaanii haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramii atummaani. Yaa uumaa dachiif samii yaa mooticha gaarii, hojii kiyya kanaati na gargaarii, yaa gargaaraa gargaarsi kee fakkiin qabni bari, fedhiin lubbuu kootii butee naan hin tarin, siif naa taasisi karaa narraan badin taarin, waa karaan baddu taariin, gargaarsa kee qabaannaa ni haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramii atummaani. Maaluu sitti laafaa jabeenyi keeti yaa jaliilu, karaa ani irra deemu ati naan qajeelu, gufuu fi gufaatii nan rukutin maalu, arraba kiyya naa godhi akka namaa galu, khayriina dubbisii nan tuqinii jallinnu. Allahu yaa Rahmaanu sitti iyyadhe yaa Rahmaani haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramii atummaani. Yoo isin naaf dhageessan ergaadhaan dhufadhe, hamma humna kootii waa harka qabadhe, waa'ee humna biyyaa yoo xiqqoo dubbadhe, naaf dhageessu abdiin qaba hammuman hubadhe, isiniin gahuuf marxifadhe, naa qalbisuuf qophoofnaani haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramii atummaani. الله يا الله يا رحماني، الله يا الله يا رحماني، هالكين يلالتي نون هلاكني نفرارمي أتماني. الله يا الله يا رحماني، هالكين يلالتي نون هلاكني نفرارمي أتماني. Humni biyyaa shamarreedha yookiin dargaggeessa, jarattan dhaammachuuf ergaa koo tarreessa, yaada fufunaanee qalamaan barreessa. Dhugaadha humna biyyaati har'aa fi kaleessa, waardiyyaan biyyoota shamarraaf dargaggeessa. Jaraan maleessa biyyi kamu akka hin geenne hubannaani haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Waa salphaa miti dargaggummaan eenyuu beekuun dhabu. Wal yaadachiisuu dhumaa fi ol fuunee lallabuun, hojjetanii oomishuun, diinagdee kadhaabuun, humni isaanii hoo'adaa hin dhibu gadhaabuun, dadhabneen jedhanii akka fedhan burraaquun, qabbana qolatuu hin danda'u aduun. Qaalii umrii qabu qalbiidhaan hubannaanii haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Waa hundaan dargaggoonni biyyoota jijjiiru, daangaa biyyaa eeguuf loltummaaf hiriiru, dura dhaabbatanii falmu mootummaa siyaasa micciiru, keessatti hirmaatanii yaada gubbaa gaddiriiru. Utubaa biyyaati duru dargaggoonni waa hundaanii haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Qabeenya biyyoota kanneen adda addaa, kanneen akka industirii, warshaalee gurguddaa, dargaggoof shamarree isaantu hojjeta. Humni hoo'aan hin dadhabne haara baajata dargaggoota akka ta'e namoonni hubata. Hundattuun hirmaatan dargaggootaaf shamarraanii haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Barnoota yoo ta'es leenjii isa duraa umrii ganamaatiin bareeda kaa irraa, barnoota amantii yookaan idileerra baratanii karaa hundaan ta'u biyyaa fura. Way umrii isa dura ni dhaqqabu maaluu hojjannaa ni haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Karaan isii qajeellaan leenjiin isa dura karaa argattee agarsiifti rakkoo eeydi biyyarraa, walitti qabattee beekumsa duniyaa akhira ni hoogganuun barsiisuu dhaloota jijjiirraaf. Waa'ee leenjii isa duraa hin dagatinaanarra, yoo Rabbiin fedhe fuulduraaf niin dhufa qophaa'ee ni haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Umrii ganamaa leenjii isa duraa porofeesaraaf injinara ta'ee biyya furaa, hayyuu siyaasaa diinagdee ta'ee rakkoo eega biyyarra, biyyaaf dawaa ta'uun malaanuuf ta'ee doktoraa, maaltu isaanii mokkora umriin isaanii hayyamnaa ni haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Jiruu mataa ofii hojjetee fooyyessuun, jiruu gaarii jiraachuuf hiyyummaa burkuteessuun, isaan irraa tolaa homtuu hin daangessu. Humna hoo'aa qabu karaan hin fageessu, dargaggoonniif shamarroonni hunduu ni dhageessu, maaluu ni dandeessu. Dargaggummaa saammannaa ni haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Beekee deddeebisaa naaf hubadhaa namu, umriin dargaggummaa qalditti hin laalamu, abdii bara gareetii kan biyyittiin dhaalamu. Barriyyuu ni darbaa baraan bakka buufamu, dhawaatumaa dhufuun dhumuun haga gahuu xumurri ni haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Abbootiin dargaggoo kanarri marfamu kan isaanii dhumachaa barri ilmaaniin dhaalamu, imaanan abbootaa isaaniin eegamu. Qarreeleen islaamaa yookiin dargaggoonnu wanni isaan eeggatu guddaadha, likkiin qabu qoonnu. Wal harkaa fuudhaa as gahee dhawaatumaan dhawaannu, akkasuma bardhaloonnu dhufaatumaa dabarfanni haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Dubbachuudhaaf ga'ee dargaggoof shamarrani mata mataarraa tuttuqee garii dabarraani, kanaaf kana jedhee himuuf dheeraadha karaani. Warrarra faayidaa ta'e biyyaaf beekamani, kanarra beekamee ol ka'e maqaani, wayyaa beekumsa diinii kasiin madaalu dhabnaani haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Gaafa jiran ka'ee umrii isaammatani beektonni akka galaanaa baraa ulamaanii, kan haga ilma namaa horatan beekumsa ol aani, gaafni isaan horatan dargaggummaadhaani bu'aatu xiqqaataa beekuu umrii dullumaani. Saniif daddafanii umrii ifii saammatanii haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Umrii dargaggummaa yaa mi'aasii gammachuu, umrii fi saammannaan gammachuu biyya lachuu, addunyaa dhiisii akhiraa ifii tolchuun, umrii fiitiin karaa Rabbii qabachuun, gaddiin jiru gammachuudha gaafa mindaan bahu. Sanii haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني الله يا الله يا رحماني haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Umrii isaa ganamaan karaa rabbii qabacha, waamicha nafsiyyaa wal'aansoo dandamachaa, osoo sanirra jiru lubbuunsaa boqocha. Gaafa gaaddisni tokko sunis kan rabbii tokkicha, gaafa duun nama waxalaa dhaabatan gubacha, rabbiin rahmata fiitiin gaaddisa jala galcha, rabbiin jazaa galcha milkii ta'us hongoodhaan. Yaala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Yaa umrii dargaggummaa kan si saammate gamna, akka fedhii taanaan akka lubbuu taanaan waan si keessa jiru dhabna. Lubbuu shayxaanni gowwoomse akkamitti qabna? Lubbuu shayxaanni sakaalaan karaa gaarii irraa dabna. Yaa rabbi si qaba humna jallataan nun jallisin, yaala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Keessi isaa ulfaataadha umrii ganamaa, mokkortiitu baay'ata keessaa zabanammaa, haraamni baay'atee kunoo balaafamaan, kunni nyaatama kunni dhugama, zinaan gabaa bahee dirree hiriirfama, kanaan addunyaan arra hiraarfama. Umrii keenya kanaan yaala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Hoogganaa shayxaanaa karaan isaa labba, jannatatti hin geessuu manni isaa azaabaa, waa hela barbaadaa ofitti nu qaba, bannaan nu balleessuuf kararraa nu dhiiba, yoomuu kaabaa kibbaan nu marsuudha muraanni. Yaala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Haasawni koo amma dargaggoo islaamatiin, islaamummaan faayaa kan qabanne nuti qaaliidha widdiina hin madaalamu gatiin, tafakkuraa laalaa nu hoogganeera amantiin. Uffannaa islaamaa biyyoota kamitti waluma fakkaataa, kun faaya amantii islaamati, isin ilma namaati waa haywaanaa miti nuun jedhe amantiin. Uffadhaa akkanatti qullaa hiyyaanu nuti akka amantii saniif sanii. Haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Jarri dhugee machaayaa hamtu walixa kaaya, nuun hin malu sunii dargaggoo koonaa dhagaya, waraan abbaa murraa hamtu xisaa taya, waan danda'u hundaan ga'ee isaa baya, karaa isaa nu kaayan wama hundaan nu yaalanii. Yaala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Yaa dargaggoo islaamaa kan waamsa shayxaanatiin onneettee butamte, nasiyaasiif dhaamaati yoonaaf yaamamte, kan umrii kee saammachuu diddee dhiiftee teette, kan umrii kee bareedaa bakka malee keette, kan akka kaafiraa dhuydeetiin machooyte, ufuma miite malee qulqullaa'e amantiin. Yaala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Waan sakraansee balleessuu sammuu ilma namaa kan dhaanetiin ari'e bari islaamummaa, kaafira tachi tafee islaamni dhoorkama, maqaa diinii baattee bakka malee argama, xahaaraa keessaa baatee haraaman laaqama, haala kanaan nama alaatiin diiniin arrabsama, keessan beeytu jarri jaaman nu xureessuudha hawwiin isaanii. Haala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. In dhuginaa ittiin dhiyaatinaa nuun jedhe gooytan, ati khamrii dhuydee achitti machooyta, silaa maqaa kee gaarii kanaafuu kabajaa kennita, faaya rabbiin siin faaye islaamummaa himatta, kan harkatti qabataa bakka mallee dhaabbatta, bora dabni isaa guddaadha rabbumaan maal jetta, akkuma tasaa ta'an meeyta. Mee iflaalaa obbolaanii, haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Fokkuu hundaa yoo islaamni irraa garagalu, faallaa fi haasaa jijjigaa galuun, wallaahi ilmoo islaamatiin gonkumaa hin malu, jallataadhaan jallifamtee jahannamiin si galuuf eena daamaa dalagaa hamtuu wal ga'u, gaafas deebi'uun ta'uu hin ta'uu bar tawbatuuni. Yaala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Dubbiin ani tu'inaan bute anaan kaate, akkuma beeyladaa baala nyaachuun kaate, barri bara alanaa innu jajjabaate, nyaatanii dhuguunu ammattuu ulfaate, ati baala re'ee bittaa kiisa keetii baafte, re'eef miti ifiif bitte, maal jetta bor rabbumaani? Haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Maallaqni baala bitee kiisa kee godhe kasaara. Ka aara bitee sombatti gadi naqe daara. Hattuu amma kiisa keessi seenu ka akka sigaara. Shamaa shiishaa jaa tokkicha faan nama mara. Osoo dhiifnee ufirraa rakkoo manaa nurraa fura yookiin ittiin hojjannaa ni yaala keenya laalte. Nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Ilmoon islaamaa bakka malleteette dhaabbachuun, sigaaraa tuuttee baalaree nyaachuun, khamrii dhuydee sammuu fi maraachuun, gonkumaa hin malu waan hin malle baachuun, waan diiniin dhoorge lagachuun, ajaja diinii hojjachuun nuuf tolaa bor aakhiraanii. Haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Ahii, dhaloonni har'aa waan hamaa mudanne, diinin nu eeggata, biyyan nu eeggata, nu kararraa banne, haraamaan booji'amne, sunnaa nabii daganne, diinii islaam qulqulluu ka irratti dhalanne, kawaa hundaan guutuu nu irratti daganne, balaa hamaa mudanne, nutiif dagannaani. Haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Guutuudha waa hundaan amantiin islaama, heerattiin bulmaataa baasee qaba alamaa, mirga hayawaanaa mukaa citat eegama, mataa tuqe malee dubbachuuf miti jama, seerattiin bulmaataas baasee qaba nama, nyaannuu jalaa nafne ammas waan dhugama addaan baasee qaba alamaaf mootiin dachiibsamii inni. Yaala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Namni an haasa'anii jiru dargaggoota tan islaamummaa waliin qabnu, jiraattus biyyoota yoo umrii nu dheeresse mootiin alamaa gooytan, nutu dhaaluuf deemaa bor bakka abboota, kheyrii moo hamaammoota ani ifii sodaannaani. Haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Dhaloonni dhalootaaf waa dabarsaa deema, gaarii dhadhaalchisaa yookiin immoo hamaa. Yaa rabbii koo gooftaa ardiif sama, kheyrii nu laaffisii nurraa qabi hamaa, fakkii gaarii taanee mul'achuuf dhalooma. Rahiimu yaa rahmaan, jallinaan nun too'atamini, haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Yaadatu anaan tareef duuba deebi'a takka, haala keessa jirurraa fuuldura koo shakka, dargaggoon akka kootii hedduun hin jiranu, akka obsee ilaaluudhaaf utaaltina harka, kanaafan jarjaraka yaanni kararraa na bunnaani. Haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Qalamaan barreesse isiniif gungumuun ko waluma gorfachuuf nuti, yaa qeerroo koo, dhaamsa obbolummaati isin tuturuu ko. Mee obbolaa koo, mee yaa dargaggoo, osoo isin hin oofiin ani karaa fagoo, waa'ee baala caatii mee haguma go, waan isin isa goote warra kaatee nyaate boqo, isii waan taatu konko dhibeedha yoomuu mardhimmaani. Haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Tokkoffaa haraamaa sammuu macheessiti, diinagdee dhuunfaa kee mana si goysiti, dhawaatummaan sammuu namaa maraachiti, uffata sirraa yaastee hawaasarraa gara si galchiti, kana malee sammumaa maraataa si gooti, sammuu irraa si mooti, ati fuutee qamaanaani. Haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Safuu keessaa si baaftee namarraa si footi, summii qaama namaati lafee caccabsiti, ilkaan caccabsitee lafatti jiisiti, qaama si goysiti, uffata jalaa si dhoysiti, fuula si daalacheessiti, bakkaa si balleessiti. Hin aarinaa malee natti wal gorfachuu fi muraanni. Haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Deddeebisee dubbadhaa hujii baala caati, namumarraa si baafti, haasaa si wallaalchifti, khayrii si baqachiifti, haraama si dhaalchifti, maatii wal nama dhoorgiti, bultii firfirsiti, waa garaa siin taatu garaacha si goysiti, sammuu namaas macheessiti, hin taatu barmar dhimmaani. Haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Yeroo dheeraa nyaachuun sammuu namaa miite, sammuu qaalii namaa isiin maraachite, meeqaa kam agarree nama isiin maraachite, kan manarraa baaftee alatti galchite, aqliin jalaa bannaan kan ifirraanfate. Kan namuma irraanfatee waa meeqa hojjete, wama gartee haasofsiifte, hubameera namummaani haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني، الله يا الله يا رحماني، haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني، haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Kanaaf yaa dargaggoo koo, wannan isiniin gahu, baala qabatanii bobaa jala kaa'uun, dirreerra deemanii akka harree oo'uun, mana tiibii taa'uun, harka waliin dha'uun, nama si bira hin jirreef asitti waqa'uun hin oolu. Rabbii keetiin wal gahuun borii kan keen dagatinii haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Waan guddaa sehanii bilaasha iftaarsuun, summii somba namaa ibidda fixaarsuun, khamrii Rabbiin dhorgee didanii liqimsuun, baktii qalma kaafiraa fuudhanii liqimsuun sun akhiratti waan jahannamiin keessa si dhidhimsu, Rahmaan irraa dallansu siif affeera. Haraamni ni haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Silaa faashinni Yahudaa lafaan nu dhahate, haraamni Yahudaa lafa galaafate, hedduun dargaggootaa karaa isaa qabate, jara haqqii diddee wasanaa if baafte, jara haqqii diiguuf baaxilaa firiirte, addunyaa keessa bobbaate, waanyoo haqqiiti muraanni haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Jarri diinii didee haraama diriirsa, kaafira mushrikee borbadiisa, faallaa Islaamaatii haraama diriirsan, foon booyyee zinaaf khamrii ummataaf dhiheessan, warshaa foon harree qalee qopheessu biyyoota hedduu keessa, biyyi kennallee nafnee ni jirti achi keessa. Aadaa biyya kennaatiin hayyamneef rarra'ee hafe tasa malee, yaaluu nafnee jarri gaa dhageessan, ardii Rabbii gaarii fasaadaan balleessan, ufitti nu makuu murteessan, woma womaan nutti duulanii haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Badii Yahudotaan dubbadheen geessu, seenaa duraa keessa xambiyoota ajjeesuun, haqqiin sabiin dhufnaan isaanii karroorrisu, har'allee hojii jaraati akkasuma karoorrisuun, haraama oomishanii gabaadhaaf dhiyeessu, waan nyaatanii fi kadhuinaan macheessu, kan amantiin Islaamaa Muslimarraa fageessu, kan ummanni Islaamaa fagoot irraa dheessu, halaala jedhanii irratti barreessu, nu duraatti tarreessu, wama hundaan nu yaalanii haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Nuti quban qabnu jarri rafaan jiru, biiraa oomishanii maqaasaa jijjiiru, waan nyaatamu ta'us halaal jecha jedhu irratti barreessu, hin macheessu jedhanii garas faamicciiru. Tika Rabbii har'a geenne malee jarri rafaan jiru, hin hafaan taaraa jiru. Dhalootaa fi karoorri ni haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Waan har'a deemaa jiru dhagahiyaa nama, duraanuu nu dhaaman ergamaan aalamaa sallallahu alayhi wasallim tasliimaa, zabana boodaa jedhan ummata dhufuu deema, ummata dhufuu deema, kan nyaatanii haraama, khamriitu dhugamaa, maqa jijjiirama. Yoo dhaabbannee ilaallu kunoo zabanammaa dubbiin baraan micciirama. Nuti ifadhu yaa Rahmaani, haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني، الله يا الله يا رحماني، haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني، haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Dhaamsa walii dhaamne kan biraatti darra, yaa dargaggoo Islaamaa naa dhageeffadhu gurraan, diina diinan beekii eeggadhu ofirra, karaa inni barbaaduun hin baniniif karra, fokkuu si bareechee simmaysin kararra, boolla ofii seenee si seensisa boodarra, boraa kiraa kasaarurra, har'a lubbuu sakaaluuni haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Ammas na gorfadhaa nan darbinaa, yoon tasa balleesse, gara shamarran Islaamaa yaada koo naannesse, dubbadhu naan jette lubbuun haguma dandeesse, gurra naa ergisiifanii yaatan na dhageesse, yaatan Rabbiin filate Islaama taasise, waa'een shamarran garii hedduu na naasise, kanumaaf hankaase, naaf hin taane cal'isuuni haala keenya laalte nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. Yaa shamarran islaamaa meenaa dhagahi marti, ga'een kee ol aanaa si'ii barihaati. Ati bar warshaadha oomisha ilma namaati, tan nabiyyoota deettee dubartii dhahaati. Isintu haadha olomaa'ii, haadha goototaati. Isintu haadha namaati, haadha moototaati, haadha hayyootaati. Naaf yaadadhaa dubartoonni, yaala keenya laaltee nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Gama misoomaatiin ammas barnootarra ga'een keessan guddaadha tuqeera durarra. Guddisa ilmaaniitiin isin hangafarra hin beeytaniif miti, yaadachiisu jira kan kaleessaa irraa imala borii barra. Kanaafan sii kaahee durarra fakkeenyaaf jedheetanii, haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Rabbiin uumaa hundaa tokkichi ol ta'e, inni uumaa hundaaf seera baasee kaa'e, kabajaan siin malaaf mana keessi kaa'e. Hojjetanii sii dhiyeessuun dirqama dhiiraa ta'e, kunuunfamuu qabdaaf si manaan si faa'e, ba'aa sirraa lafa kaa'e. Mootiin dachiif samii inni haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Kan isin in himannen jiru ilma namaa keessa hundaa isintu oomishee addunyaaf dhiheessa. Warshaa ilma namaati isintu qopheessa. Nabiyyoonnuu samiin buune isinumatu deessan. Warra mootummaa kan biyyoota geggeessan, goota hayyuu namaa isintu dhiheessa. Olaanaa ga'een keessan hubadhaa shamarraan, yaala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Ga'een shamarranii dubbatamee hin dhumu. Jalqabarratti yaalee naaf yaadadhaa namu, guddaadha fagoodhaa kan sirraa eegamu. Umrii isii kenninaan Khaaliqni ol aanu situ qopheessa ilmaanu akka dagaagu dhaloonni. Ni yaala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Warshaa ilma namaatti bobbaafame duulli shamarran islaamaa jallisuuf olii gad utaalli hammaate baranaa kan yahudaa lolli. Uffata uffatan ta'in kan mul'atu alli, uffannaaf dhiheessuu akka bittuuf yaalin siif yaadan fakkaatanii. Yaa shamarree qaalii, gubbaan dimokiraasii hallayyaadha jalli, mala kee itti mali. Yaa shamarree taate mu'minii, yaala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Kaayyoon jaraa fagoo barreessus kamana fageessu. Yaa qarree islaama, atuuni agartaa kaan immoon dhageessu, sitti duulaa jiru jarri yoomuu gadin teessu. Akka ifii ta'an sanaas illee irra geessuuf sunnaa ifii jabeessuudha. Harka jaraa micciiruun yaala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaanii, Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Nan dubbadhan dhiisuu nan taane callisuun, shamarree islaamaa ergaan koo si haa geessu. Kabajaan kee guddaadhaan beeytu hamma geessu, isa firraa fuutee yeroo lafa keessu salphinnis hammaataa baadhachuu hin dandeessu. Kabajaa kee jabeessuun dirqama taanaani, haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Rabbiin inni si halqee si kabaje uumamaani, uumaa si bareechee si tolche akkaani, kafana si godhee si faaye uffataani, isiin dirree baasuu yaaltu maal ta'e mataani? Islaamaa miti jechuuf kunooti maqaani wayyaa kuni qaani. Shamarran eeggatu diinin, haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Duula warra lixaa kan islaamummaa faallessu, la'natullaahi rabbi isaa balleessu, waan uffatan ta'in uffata fakkeessu, intarneetiif tiiviin beeksisaaf dhiyeessu, shamarran islaamaa karaa ifirra geessuuf ni yaalti wama dandeessuun. Boolla taanii taansiif qotanii, haala keenya laalte nun halaakinii nu faraaramiyyatummaani. Uumaa ifii khalqee rabbi seera baasa, akka itti uume beekaani beeka likkiisa, tokko waliin caalchisu, hundaa wal qixxeessa. Qooda hujii qoodeef maraaf ga'ee isa, dhiiraa fi dubartiif hundaaf qooda isa. Addaaf nu addaan baasee nuuf kaa'e isatu ogeessa, itti hojjannus dhiifnus deemuun oollu keessa. Yaa obbolaa Islaamaa, obboleettii obboleessa, nuti kana irraa bakki jirru eessa? Gaafin nurraan oolu har'aa boris ta'uu ni kaana as keessa. Wanni dachiif samii keessa booddee fuula Rahmaanii ala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Yaa shamarree Islaamaa, ga'e kan kee beeki, seera Rabbi sii baase irratti lubbuu tantee eegi. Dhaloonni si eeggata, hammeenni sin jeeqin. Seera warra lixaa irra jallaa halqi, qooda kee si wallaalchisuuf sirraa baasu jarqi. Qooda Rabbiin siif baase kan bareedu warqi, sirratti naafanii kan Yahudaa cinqin. Yaalni jallaa sin jeeqin, Rabbii kan keet amannaani haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Shayxaanni Rabbiin baase rahmate fi keessa nu waa heloonfachuuf yoomuu qabsoon isaa duula gamanaa gamasiin nurratti geggeessa. Onnee keessa nu seenee nu keessatti hasaasa, haraama nu mi'eessuuf nutti fafakkeessa. Karaarra dhaabbatee akeeka xurreessa, nu dhaabuudhaaf tarree isa takkaan rafnee bar inni ni haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Mootiin dachiif samii, Khaaliqni ol aanaan, heerattiin bulmaataa nuuf erga Qur'aana ergamaa isaatti kenne isa nu hoogganaaf. Gammachuu har'aa borii hordofannaan faana dinnaan kasaaru yaqiina, duniyattis aakhiraanii haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Nabi Muhammadun ergamaan Rabbii kenna, haalattiin jiraannu hundaa nuuf godhanii bayaana. Haraama falaalaan kaa'anii wasana, akkaataa hujii fi ammas kan uffanna, akkaataa waliin jireenyaa haala fi tolfanna. Sadarkaa biyyarraa hanga maatii manaa maaluu jalaa nafnee hin qabu irdhina. Dubbatamee hin dhumu, asitti irraafna. Rabbiin seera kaa'eef Khaaliqni ol'aanaan, hordofannaan ni milkoofna yookiin immoo kasaaruuni haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Addunyaan tun mokkortii isin jalqabarra waa meeqa keessa guutee, haraamaaf halaalarra sheeytaanni darbamaanis jireenyi asirra nafsiyyaa namaatti hasaasuuf kan dhaabbatu karra waraanaas qopheeffate ilma namaa irra, namoota jallisuuf daandii haqqii irra. Saniif namni ta'e Islaamaaf kaafira, kun Rabbii fi amane, kun immoo waan bira gingilchaan si aakhiraadha gaafasuma qulqullinii haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Mootummaan kan Rabbiiti, kan isaan dhumtu faaruun hafaan isa qofaa, nam tokkoyyuu waaru. Addunyaan bal'oon tun akkanatti hin turu, gaafa Rabbiin ol ta'e koontiraata sii xumuru, fuuldura Rabbii dhaytii waan sii keessa jirun gaafas gaafatamaa. Namni daangaa taru, namni osoo haqqii arguu dideetiin kafaru, namni faashina hordofuu kan lubbuu fi gabbaru, qilleensuma dhufu kamuu namni waliin cafaru, gaafas Rabbii walit haruun taasisa qoodaniiraanii haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Yaa shamarran Islaamaa, meenaa qalbeeffadha, dubbii keessan deemuun mana hambifadha, wanni wal gorfannuufu maqaanfadha. Ani Islaama jedhame if mimildhadha, eessan akaa'e Rabbii, ani eessan dhaabbadha? Maal na uffise Rabbii, ammaalan uffadha? Mee if gamaa gamadha, naa hiikaa dubbii koo bal'inaanii haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Dubbii gabaabsuun koo hamilee fi keessi shamarran gaggaariin tan amante Rabbiisi, tan akkaan kurfooftuu tolfachuuf boriisi, tan akkaan eeggattu uffannaaf ijjatasi, tan adabaan guutamte eeggattu qaamasi, ta karaa sunnaa Nabii hordoftu lubbuusi keessa yoo ilaallee dubbiin fagoo keessi, namni maal naan jedhaanuu qaldii miti keessi, of qusachuun kan koo keessi tana. Tanaaf jedhee tani haala keenya laalte, nun halaakinii nu baraaramii atummaani. Isinit dheeresse, garuu wanti walii dhaabnu. Dargaggoof shamarree yaatan Islaama jedhamnu, bakka jirru irraa yoo walii tuttuynu, wama beeynu irraa yoo wal yaadachiifnu, hunda amantii irraa wanti adda taanun nu Rabbii tokkichaa Khaaliqa ol aanu, shariika hin qabne isa ka ibaannu, faana ergamaa isaati kan nuti hordofnu, caalaa anbiyoota Muhammad Amiinu sallallahu alayhi wasallam, karaa isaa malee hongoodha hundinu. Rabbitu nuuf ergee amantii nu hoogganu, nuuf jaalachuu isaas nuuf ibse achumaanu, waradiitu lakumul islaama diina. Alhamdulillah jedhaa shukrii haa galfannu, bakka itti haara galfannu islaamummaa argannaani. Haala keenya laalte nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. Nan komatiin dargaggoo yaa kan na dhageessu, waatu nu dhibnaani dubbii ka deebisu, wanti amantii kaaniin gargar nu fageessu. Nuti daangaa qabna, nuti daangaa qabnaa, wasana jabeessuun wasana jabeessinaan kheyriitu nuu laafaamtu nun dandeessu. Dhaamsa ergamaa Rabbii isin yaadachiisu, wanti Islaamaaf kaafiraa gargarii fageessu, tan wasana taatee jidduu isaanii teessu, salaata jedhani, salaata jedhanii salaata jabeessu. Qeerroof qarreen teennaa hunduu ni dhageessu, Islaama ta'uu kee salaata kan murteessu. Salaata harkaa dhabnaan beeki bakka teessu, shahaadateeniif kan rageessu. Salaata taanaanii haala keenya laalte nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. Indeeressuun gabaabsaa garuu waa tuttuqu, qalbiin na kajeeltii waan keessa koo quuqu, gaariif sharriin teennas kama Rabbiin bira dhaqu, jechaaf gochi namaas Rabbi jalaan maqu, danda'a waa hundaatii homtuu jalaa miliqu, namni hojii fi itti dhaquun gaafa gahu galgalli ni haala keenya laalte nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. Dhiifama naaf godhaana tammaatee utaalli si kuffisus sin hambisu silaayyuu, wallaalli qara'us qara'uu baatu warri injifate baalli hin beekamne jedhu haraamaaf halaalli, diinii guutee jira osoo jedhuu jaliili, wasana baanaa sa'a akkasirraa bahu maali, wajjiin jiraachuudhaaf haraamaaf halaalin hin beekamne jettee ooltaa baala caatii waliin, daddafiitii iflaalii dubbiin jabduudha akkaanii haala keenya laalte nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. Xumuruudhaaf jiraanan hifatiin tasa, ammas dhaamsan qabaa xiqqoma sii kaasa, warra caatii nagaduu godhatee jiruusa, bunatti nagannaaf kan mana kireessan, gubbaan siinii bunaa qamaateedha keessan, warri achi guutee caalaan dargaggeessa, buna naa gurgurtiif dubartii tarreessan, diinii kan keetirraa eessa jirtamee iflaaliinii haala keenya laalte nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. Yahudaan jallattuun isin godhattee keesha isiniif ergitee oomishiteetiin shiisha, akka shamarran qaalii godhattaniif meesha, abdii borii dhamaasanii hongesuudhaaf kiisha nuuf yaadan fakkaatanii ta'anii bashaasha, gaariin ittiin bareeduu jarattiin qoshaasha bukeessanii ittiin nu gurshan, haraama oomishanii haala keenya laaltee nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني، الله يا الله يا رحماني، haala keenya laaltee nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني، haala keenya laaltee nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. Rabbiin nu haa godhuu nama of to'atu, nama osoo hin qoratin dura of qoratu, kan du'aa fi duraa jiruu fi saammatu, kan dhukkuba duraa fayyaa fi saammatu, kan dulluma duraa umrii fi saammatu, nama of yaadatu nu haa godhu inni. Haala keenya laalte nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. Rabbii uumaa hundaa si makaa dureessi, imaanaaf taqwaadhaan umrii nu dheeressi, hamtuurraa nu qabi, khayrii nuuf mijeessi, jallataa jallisaa ati nurraa cabsi, rooba jaahiliyyaa ati nurraa caamsi, dukkana zulmiidhaa adliidhaan nuuf ibsi, diinii kan keetiin nu cimsi. Hubamteera addunyaani haala keenya laalte nun halaakinii, nuuf araaramiyyatummaani. Aamin aamin jedha, Rabbi nu haa sirreessu, nama tawbaa gaarii Rabbii isaatti dheessu nu taasisee, Rabbiin inni nu haa milkeessu, waan jabaatu hundaa nurraa haa fageessu, nama lubbuuf sheeyxaanaa karaa isii dheessu, kan lubbuu fi sakaalee khayrirra jabeessu, kan Rabbiin akhiraa badhaasa qopheessuuf. Qananii dhuma hin qabne jannatatti geessu. Warra san nu taasise inni nu haa milkeessu. Ammaaf ergaan kiyyaa isin naa geessu. Hamma Rabbiin fedhee waliin nu deebisu. Du'aa'ii teessanii wanti na jabeessu. Akkanan daganne haguma dandeessun. Salaantaan koo xumuraa isin naa geessu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu waliin nu haa milkeessu. Fi duniyaa waddiinii haala keenya laaltee. Nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني، الله يا الله يا رحماني، haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani. الله يا الله يا رحماني، haala keenya laaltee nun halaakinii nu baraaramiyyatummaani.